Guyyaa Arafaa maal firraa eeguu barbaachisa? Irra caalaa waan ani je'e, nabiyyoonni na duraalleen je'anii, laa ilaaha illallah wahdahu laa shariika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa alaa kulli shay'in qadiir. Soomanni guyyaa Arafaa Rabbi irratti subhaanahu wa ta'aalaa lakkaawwadha yaa Rasuuli sallallahu alaihi wasallam. Yakka amata dabreetii fi yakka amata as deemullee namarraa gartee nagaya godhuu jechuudha. Namarraa dhiquu. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Obboleeyyan kiyyaa, guyyaa Arafaa keessatti waan afran ammaan dubbadhu kana akkaan firraa eeguu barbaachisa. Tokkoffaa irratti, guyyaan Arafaa guyyaa jabaadha. Guyyaa akkaan sadarkaa qabu. Guyyaa san keessa mee daliilli guyyaan kun ragaan yookaan ragaan guyyaan kun guyyaa jabaa ta'uu maali yoo jedhanii si gaafatan, ergamaan nagaa rahmanni isarra haa jiraatu hadiisa sahiha keessatti maal jedha? Maa min yawmin akthar min an yu'tiqa Allahu fiihi abdan min annaari min yawmi Arafa. Guyyumarraa ta'eetu guyyaan hin jiru jedha. Ka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gabroota hedduu ibiddarraa itti nagaya baasu, ibiddarraa itti bitu, ibiddarraa itti eewalu guyyaa Arafaa kanarra hin jiru jedha. Hadiisa biraa keessatti Rasuulli sallallahu alaihi wasallam, siyaamu yawmi Arafa ahtasibu ala Allah an yukaffira as-sana allati qablahu wallati ba'dahu. Soomanni guyyaa Arafaa Rabbi irratti subhaanahu wa ta'aalaa lakkaawwadha yaa Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Yakka amata dabreetii fi yakka amata as deemullee namarraa gartee nagaya godhuu jechuudha. Namarraa dhiquu. Kanaafuu obboleeyyan keenya, waa afraniin amma dubbadhu kana firraa eega. Tokkoffaan, al-israaru ala al-macaasi. Yakka duraan irra jirtan, dogoggora irraa itti fufuu kanarraa dhaabbadha. Yoo xiqqaate guyyoota kana waan yakka ja'amu, waan Rabbiin jibbu guutuurraa fagaachuu. Ka afaaniin afaan hamaa dubbatu irraa fagaachuu. Ka horii namaa guyyoo duraan nyaachuu ture amma irraa fagaachuu. Kanaafuu ulamaa'iin Islaamaa, laa saghiirata ma'a al-israar wala kabiirata ma'a al-istighfaar jedhan. Dilii xixiqqoo wanni jedhamu hin jiru jedhan itti fufinsa qabaachuu wajjin. Ammallee gartee guddoo wanni jedhamu hin jiru jedhan namichi yoo istighfaara qabaatee araarama Rabbii isaa kadhate jechuudha. Kanaafuu yakka kana akkaan firraa eeguu feesisa, itti fufinsa yakka diliidhaa irraa dhaabbachuu feesisa. Takka. Qabxiin lamadaa, at-tarkiizu ala siyaami faqat, hada min al-khata. Soomana qofa eeggannee kan waan biraa humaa cinatti hin laalle, soomanuma qofa eeggannee isuma qofa soomanuun dogoggora. Soomana qofaa miti, guyyoota kana keessa wanni darajaa qabu. Keessaa guyyaa Arafaa keessa du'aa'iin akkaan sadarkaa qaba. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam, khayru du'aa du'aa'u yawmi Arafaa jedhan. Irra caalaan du'aa'ii kadhaa guyyaa Arafaati. Irra caalaan waan ani je'e, nabiyyoonni na duraalleen je'anii, laa ilaaha illallah wahdahu laa shariika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa alaa kulli shay'in qadiir. Eegasii ammallee dhikrii heddommeessuudha. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر، سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته، سبحان الله. أذكار قصة قصة الدميسو. قبطين برا قراءة القرآن، قرآن قرأوا. قبطين برا تجرت صدقة، نملك أبينك أبو صدقة تودا ويا خنا خيس أجرين أكام مضاعفة صدر إسي أكام قدود. خنافو صومنا كفرت إيفتون dogoggora kana firraa eegi. Qabxiin lamadaa tana. Qabxiin sadaffaa, tarku sunnati sahuur. Hedduun namaa sunnaa sahuuraa kana, Rasuuli sallallahu alaihi wasallam, tasaharu fa inna fi sahuuri baraka. Aboo obboroo nyaadhaa, hirabbadhaa, isa keessa barakaa jira, humnatu isinii jira ja. Isa lakkisanii guyyaa san guutuu rafaa oolan. Annoom nahaar kaamil, haadhaa khaxaa, kuni dogoggora akkaan firraa eega. Obboroo teessan nyaadhaa, guyyaa sana ibaadatti jajjabaadhaa. Guyyaa san bakka gaaritti argama, dhikrii akkaan heddommeeysa. Qabxiin sadaffaa tana. Afreeysaan, qadaa'u Ramadaan fi yawmi Arafaa wa khaasatan min annisaa. Obboleeyyan keenya ka dubartootaa keeysaafuu guyyaa Arafaa san qadaa Ramadaanaa kafalan, kuni dogoggora. Akka gaarii quba qabaadhaa, qadaa Ramadaanaa yeruma biraa firraa kafalta. Guyyaan Arafaa sun ajrii gurguddoo tana niyachuu qabna. As'alullaha alcaziim rabba alcarshi alcaziim an yataqabbala minna wa minkum saalih alacmaal. Kurnan Dhulhijjaa kana keessa waa afur hamtuu ta ji'a kana keessa hin barbaachifne, ta irraa fagaachuun nama hundarratti dirqamaa, sanirraa hin dubbadha jechuudha. Maali sun? Tokkoffaa irratti ta'akhiiru salaati. Salaata booda aansuu jechuudha guyyaa kana keessa. Yeroo hundaa'u edoo booda aansuu namni guyyaa kurnan kana keessa salaata booda aansuun yakka akkaan hamaati. Kanaaf Umar bin Khattaab maal jedha radiyallahu anhu: "لا حظ في الإسلام لمن ترك الصلاة". ويقول الله سبحانه وتعالى: "فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون". عن صلاتهم ساهون jechuun guutuu salaata rakkisan jechuun, salaata lakkisan jechuu miti. Yeroo isaarraa baasuu jechuudha. Takka. Qabxiin lamadaa الخوض في أعراض الناس. Hama namaa keessa sisseenu, nama hamatuu, nama walit diruu, waan kanarraa akkaan fagaachuudha. Wanni kun waan duniyattis xiqqeenya nama fidaati. Hiyyummaa nama dhaalchisu, akhiratti cadaaba qabriitiif nama saaxilu jechuudha. Kanaaf Rasuulli sallallahu alaihi wasallam "لا يدخل الجنة قتات" jedha. Hamataan namaa kan nama hamatu hin seenu jedha jannata Rabbii. Akkaan firraa eeguu nu feesisa. Waan cadaaba qabriitii fi waa hundaaf nu saaxilu. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam warra qabrii keessa jiru kan gubatu jiru itti dhufe. Itti dhufnaan abbootiin qabrii tanaa adabamaa jiran. Wanni itti adabamaa jiran ammoo guddoo miti jee: "وما يعذبان في كبير. أما أحدهما فكان يمشي بالنميمة بين الناس". Tokkoon jara kana lamaanii himteedha nama jidduu oofa je. Lukkeedha gamaa gamana nama walit dira. Inni biraa ammoo kaa hafe "وكان لا يستنزه من البول". Fincaan irraan qulqulleeffatu. Qabxiin lamadaa tana, salaataa fi hama namaa, irdii namaa seenu. Isin sadaffaadhaa أكل مال الحرام. Guyyoota kana keessa horii haraam namni nyaatu du'aa'iin isaa hin qeebalamtu. Ibaadaan isaa hin fudhatamtu. Azaaba qabriitiifis isa saaxila. Kanaaf warri dhala nyaatu, maallaqa dhalaa nyaatu, akkasuma maallaqa haraam nyaatu, ala isin oofne jedhanii har'a dubartoota irra nama meeqa maallaqa nyaachaa jira. Asuma naannuma tana meeqa meeqa jira nama nu beeynu kagartee kumaataman maallaqa namaa fuudhee, 100,000 irraa fuudhe, 200,000 irraa fuudhe, 300,000 irraa fuudhe. Ganda keessan kana jira jedhanii kan nutti himan meeqa meeqa jira. Warri kuni dalagaan isaanii irraa hin qeebalamtu, azaaba qabriitiifis ni saaxilaman. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waa'ee gartee warra dhala nyaatu irraa dubbatee "فأذنوا بحرب من الله ورسوله" jedhe. Duula Rabbii fi rasuulaatiif qophaa'aa jedhe. Warri gartee haraam nyaattan horii haraam irraa fagaachuu. "يا سعد أطب مطعمك تكن مستجاب الدعوة" jeen Rasuulli Sa'adiin. Nyaata kee tolfadhu, du'aayin tee mustajaaba sii taatii jeen. Namni haraam nyaatu du'aayin isaan qeebalamtu. Qabxiin sadaffaa tana, guyyaa kurnan kana keessa, baatii tana keessa akkaan irraa fagaachuu qabna. Rabbiin "فلا تظلموا فيهن أنفسكم" jedha. Lubbuu teessan hin miidhinaa jedha. Ji'a gartee Dhulhijjaa Muharramii kana keessa. Guutumattuu ji'a afran Muharram keessa jechuudha. Qabxiin afreessaa إظهار الزينة للنساء. Dubartoonni qaama isaanii mul'isanii deeman. Ta hijaaban hidhanne, ta rifeensa mul'isaa deemtu, ta akkuma feetetti saaqqattee jilba mul'iftee deemtu. Warri kunii warra jannataas hin seenne, foolee jannataallee agarre jee Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. نساء كاسيات عاريات مائلات مميلات لا يدخلن الجنة ولا يجدن ريحها وإن ريحها لا يوجد من مسيرة كذا وكذا يا رسول صلى الله عليه وسلم. Dubartoota uffattee qullaa jirtu, uffattuu saaxilamtuu ta qullaa jirtu, tagartee ammallee daddabaa bondhoqaa deemtu, tagartee huccuu dhiira fakkaattu uffattee deemtu, jarri kun jannatan seenan, foolee jannataatuun argan. Fooleen jannataa amna amata akkana akkana akkanaatti argama jaa Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Waa afran tan akkaan harraa fagaannu, guyyaa kurnan kana keessa akkaan tawbaa haa heddummeessinu, gara Rabbii keenya haa deebinu. Rabbiin warra tawbaan irraa qeebalamtee fi obboleeyyan keenya ka miidhame hundaa'u Rabbi haa tumsuuf. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa.